ማነው የአምላክ ድምፅ Ni dhaga'ama ሙሴ sagaleen Waaqayyoo. ሙሴ Sagaleen Waaqaa ni ሙሴ dhaga'ama. ሰምቷል። ሙሴ ሰምቷል። Musee siin jedhe, Yesuus Kiristoos sagalee Waaqayyoo namni dhagees takkaan jiru, bifa isaallee namni erge hin jiru jedhe Yohaannis keessatti. Ragaa እሺ si kannu. Jedhi. Sagaleen Waaqayyoo ni dhaga'amti. Inni haala ittiin nu dhageessiseen La hin dhageenya. Yesuus Kiristoos sagaleen Waaqayyo abbaa ni dhaga'amti jedhe moo hin dhaga'amtu jedhe? አውጣልኝ ምን ላይ? Ajaa'iba! Ni jira, ni dhaga'amti jedhe moo hin dhaga'amtu jedhe Yesuus? Baasin jedhe. ምንድን ነው የሚለው? Baasitoo እናውራው። Siifiin baasa. Yesuus akka jedhu. Amma ila Siifiin baasa. Siifiin wanti baasa. haasa'aa jirru dhaga'i eenyu abbu, wanti haasa'aa jirru waa'ee abbaa, waa'ee ilmaa, waa'ee hafuura qulqulluutimi kan haasa'aa jirru. Haala akkamiitiin mul'atee kan jiru sittan agarsiisaa jira. Amma Beekee waan bara. biraa hin tuttuqin. Dhaga'i, waan tokko haasofnu. Wanti haasa'aa jirru maali? Waaqni tokko ila waaqni tokko akkamiin sadiin mul'atee kan jedhu sittan agarsiisaa jira. Isaaf Kuni waan no natti agarsiisa. Beekee bara kan jedhe karaa Nu taaliin jechuun sani nu taallee bara waan jedhe Bakka nu taaliin. mee nin dubbisaa qoy waan jedhe. Waaqni mul'ata hin mul'atu maali kan jedhu Deebi hin haasofnu deebi kophaatti. Deebi, qoy qoy, hin dhayinaa, deebii kiyya waan numa kana dubbisaa qoy, mee hin jarjarin. Jedhi. Wangeela afaan Oromoon na dura jira, afaan Oromootiin dubbisu jira wangeela Dubbisi. jechuun waan Baay'isee jedhu. Afaan Oromoo maalillee ta'u afaan afaani uuma rakkoon qabu. Beekee hin jenne amaariffas ta'us waan tokko homaa akkin hin jedhe. Kunoo sagaleen immoo inni kun ilma koo isa jaallatamaadha, gammachuun koos isattiin raawwatama jedhee waaqa irraa in dubbate. Waaqa irraa eenyu dubbate? Dhaga'i, abbaadhaan siin jedhe. Abboo, ragaa naa kan abbaan jedhu eenyu dubbateen jedhe? Ilma Sagaleen jaalatamaa, ilma isaati ka jaalatamaan. Sagaleen kun jechuun fageenya sagalee namaati moo sagalee waaqarraati moo waaqarraa taatu? Waaqarra waa meeqaa jira? Malaa'ikootaa jira, ergamoota asii ol jira. Waan si jedhe Waaqarraa abbaadha abbaadha. Ragaan Ilma kan kooti kee jedhe ka. Dhaggeeffadhu, sagaleen kun ka abbaatii eenyu siin jedhe? Eenyutu akkas hiikesi? Ila maal si fakkaate? Ati wanti siin galle maal si fakkaate? Iyyasuus Waan naaf hin galle na dhiise, an waan naaf hin galle sagaleen kuni. Eenyutu sitti mee naan jetteem? Ani maal nan beeka. Naa himi, naa himi. Na dhageeka. Kana dura himameera. Iyyasuus Kiristoos akka dhalatu himameera. An waan dhalatee siin hin jenne. Akka Sagaleen kun akka dimsi dhalatu sagaleen Gabri'eel kun kan himeera. eenyuti? Kan abbaati eenyu siin jedhe? Deebi. Ilma jaalatamaa isaati kaa. Ilma Eenyu jedheen jedhe kana? የባህሪ ልጁ፣ የባህሪ ልጁ ነው እኮ። Eenyu jedhe? Sagaleen kun kee eenyuti? Kan abbaatiin siin jedhe. Ragaa fidi ka sagaleen kun ka abbaati kan jedhu. Ila Eenyu kana si hiike? Yohaannistu akkana hiike moo atiitu akkana hiike? Maal jedhe? Sagaleen waraabbii keessa kaanii sagaleen kun sagalee abbaati eenyu siin Hadiisa jedhe? qabduu miisin? Na dhagahime? Quraana fi hadiisa qabduu miisin? Ajaa'iba rabbi! Oo, quraanaa fi hadiisa, isinoo quraanaa fi hadiisa qabdanii? Lakki lakki, maal jechuu kootis fakkaate? Fakkeenyaaf Quraanni nuti dhaggeeffadhu, quraanni dubbii rabbiiti, hadiisni dubbii nabi Muhammadi. Goobazii wangeelaanis rukutaa qoy amma diddee qoy addaamte qoy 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 dhaabbadhu. Hadiis dubbii Muhammadii miti? Qoy, dhaabbadhu, dubbii Yesuus hin fudhattu miti. Qoy isti, qoy qoy isti. Thank you. ሐዲስ Dhaggeeffadhu. የአላህ ንግግር አይደለም። Abboo, yeroo namni wangeela irraa, dhaggeeffadhu, yoo fayyaa qabaatte namni wangeela irraa yeroo haasa'u gamas hin deemin, quraana itti dhayixaa hin jarjarin. Waan si gaafadhe, sagaleen samiirraa samaa ilaahii dhageeme kun sagalee eenyuti? Eenyuti? Goobazii. Gurbaan hin jiru? ሐዲስ የአላህ ቃል አይደለም። Kafaaree jedha. Hadiisni jechuun jecha abboo, dubbii nabi Muhammad, hadiisni dubbii wanta qura kaffaree jedha. ጉርባ ትልቅ ኡስታዝ ነህ ግን እንደዚህ ጉርባ yaa አይ deebi የሙሐመድ ነው የአላህ አይደለም jetta ሐዲሲ። Qoy qoy qoy, siin gaafadha, qoy siin dhaabbadhu, waa sii dubbisa, waa sii dubbisa, dhaabbadhu, sii dubbisa. ገና እኮ ገና ገና እስልምና ገና ገና ጉድ ይወጣል እኮ። Dhaggeeffadhu, qoy sii dubbisa Yohaannis Even sii አላህ dubbisa. እንትን ቁርአን ራሱ Aboo የመሐመድ ነው እኮ አይደለም gurbaa የአላህ nama አይደለም። dhaggeeffadhu ati jechuun sa'a don't waste the time, sa'a namaatis hin gubin nama jala. Jedhi እሺ። Waan sin akka jedhu dhaggeeffadhu, Yesuus Kiristoos akka jedhu Yohaannis 5:37 ላይ dhaggeeffadhu. እኔ akkasii galaa እኔ miti. እሱን አላወጣውም እኮ ባይዘኝ እኔ dhaggeeffadhu. ያወጣሁት። ሶስት Qoy ቆይ kaa. ቆይ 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 lakki lakki lakki. Qoy gurbaa si dubbisaa qoy amma Naragay. asirratti dubbii kee balleessu Ani deema. አንድ አምላክ ኮት ኮት ዴቢ አንድ አምላክ Gurba በሶስት sagalee waaqayyootiin sagalee Abbaatiin abbaatiin aan jechuu jirtaa miti dhaabbadhu dhaabbadhu kaa please. Nadagayi. Ande daqiiqaa takkanaa kanneen dubbisaa qoy sagalee waaqayyoo qoy. Lakki kanaasaa jirru never ስለሱ ሌላ ጊዜ ነው የማወራው ወይም ደግሞ ከነገ ወዲያ ነው። Sagaleen waaqayyoo abbaadhaan Nadagayi. Hin dhaga'amtuu jedha Yesuus. Niin dubbisaa qoy ati hin dhaga'amtiin aan jetta. መሐመዱ dhagayi በር አላህን አዳምጫለሁ ብሏል እኮ። Dhaggeeffadhu. Sagalee dubbii አላህን Maatiyus ባይሆንም ራሱ ያዳመጠው Ooy ማለት ነው። abboo Allah irra jiru gurbaa nama dhaggeeffadhu. Barsi gabbuus nama sirra jabaa Ila. Nama irra jabaa jala jira bar. ይላ አቡ ኮ ነነገ Nama dhaggeeffadhu kaa please. Maal taate gurbaa? Way naan dubbisaa. Akkana jedha. Yohaannis irratti akkana jedha. Inni ana erge abbaanis immoo ofii isaatii anaaf dhugaa ba'eera. Isin utuu inni dubbatuu sagalee isaa takkaa hin dhageenye bifa isaas argitanii hin beeytan jedha. Yoo firraa kaasidee nama rakkanna yaa akhi. Mute mute na godha. Networkii keeti. Lakki lakki network miti mute እያደረጋችሁኝ ነው። Dhiisaa bas. ይላ Sagalee Mute attaa Yesuus Kiristoos abbaan barbaadan hin ba'an. Hin dhaga'amne jedha bifaan bifni isaatis hin argamne sagaleen isaatis hin dhaga'amne jedha Waaqa. Akkas hin jedhu akkas hin jedhu deebisi deebisi. Sii dubbisa. Akkas hin jedhu. Sii dubbisa. Ishee ayyees dubbisa. Inni ana erge eenyutu Yesuus erge? Abbaa irraa dhufe. Eenyu ergeen siin jedhe? Maal jettee? Hin sodaatin eenyutu erge Yesuus? Abbaa irraa dhufeen siin jedha. Abboo akkas siin hin jenne eessaa dhufe siin hin jenneen. Eenyutu አባ irraa dhufe ባይዘ አንድ አምላክ ነው። የእግዚአብሔርን Gurba አንድ isa እቅድ wangeelummaa dide ለማከናወን gurbaan የመጣው ani ኢየሱስ naman ክርስቶስ። dhiisu akkan ani naman dhiisu akkanatti ani waan barreeffameen dubbisa ati waan sammuu keetii dubbatta ani waan matsaafarra jiruun dubbachuu jira waan አይ jedhe አቡ rakkoon keessan maal sitti fakkaate? Dhaabbata afaan ኢየሱስ Oromoo. ክርስቶስ መጽሐፍ ቅዱሱ irratti Mee na Waaqa dhaggeeffadhu. jedhameera. Waa'ee isaa Akkaan hin jedhe kijibdu. Ila akkaan jedhe አምላክ dhaggeeffadhu የተባለው naan dubbisa qoy ተሸፍንና gurba ergamaa kan jedhu immoo Gurba. boldly ለመናገር ትፈልጋለህ። Gurba wangeela kee jalaan ስለ ኢየሱስ waa'ee ani hundaa gamas waa'ee gamas hundaa jettus haasofna. Abadan sin dhiisu ani garta akka sin dhiisu. Rakkoon hin jiru abbuu koo ምንም ችግር የለም nan jira. Ishi na dhaggeeffadhu shiggiriin eegan jiraan shiggirii jira amma dhaggeeffadhu akka jedhu Yesuus Maal inni ana erge jedhe eenyutu Yesuus erge? Abbaa isaatu erge. Duratti kan Goobas. dhageenye. Dhaggeeffadhu Dhageenyeerra. ልጄ ነው kan jedhe. Afaan Oromoo siif hin galu. Jedhi meeshi ilma kooti ilma jaalatamaa kan jedheen siin jedhe abbuu koo. Achi siin hin jisan hin jenne amma san eenyutu Yesuus hin erge? Rakkoon hin jiru abbaadha. Homaa rakkoon qabu. Abbaatu erge. Yesuus abbaan erge. Abbaarraa dhufe abbaatu erge abbaarraa dhufe homaa rakkoon hin jiru. Ee haa dhufu abbaan eessatti erge Yesuus? Gara namaa gara addunyaatti erge. Goobas eenyutu ergamaadhaati eenyu ergaadha? Dubbisi dubbisi. Naa dubbisi qoy qoy qoy. Niin dubbisa Dubbisi. Afaan Oromoon si barsiisuu deema afaan jechuun ergamaa fi ergaan si barsiisuu Abbu. deema. Eenyutu Abbu erge koo. Yesuus? Ergamaa ati beeytu ila quraana Gurba, keessatti ergamaa ati beeytuu fi saafitu deemte. Ati ergamaan Yesuus Kiristoos na hojjaa wajjin samuun barbaadu. jiraatu. Gurba, manaas Lakki. jeeyxee nuus hin jeeqin. Don't waste our time, homie. Sa'aan nu Waa'ee jalaan fixin. ergamaa natti himi. Gobasi, na dhaggeeffadhu. Ati nagahaan bifa bareedaan normally nu hojjaa haasa'uu barbaadda moo bakka jettee deemuu barbaadda karee fiyyal inda fiyyal. Siitu jaja'a baay'isee. Waan ፍየል si jedhe የምትመስለው አንተ ነህ። akka Ila lukkuun ፍየል beektaa የምትመስለው አንተ andaaqoo ነህ። lukkuun beektaa lukkuu gisee lukkuun abba yeeyyiin qabdus kukukumeet abbaan qabu Jedhi mee kukukumeet divert አታርግ waan sin divert jedhe አታርግ። na dhaggeeffadhu ayyee. አይ re'ee kan fakkaattu si'i Nama dhaggeeffadhu. Divert አታርግ። Nama dhaggeeffadhu mee ni mul'attu ol beeyti haasawu namaa hojja kanatti viidiyoo teenya sitti haasa'u jirra. Inoo footoon kun jira irratti. Bayi mee siin baasaa qoy siin guddisaa maa namni ni hin baane asii taa'ee nu cinqu as bayi mee. Baqa jedhi. As Inoo bayi. footoon kun jira. Bayi bayi as. ይህ mul'ata። ያው እዚህ ጋር እኮ ጫት ቃሚ መስዬ ይታየልን። Jedhi amma haasofnu እሺ dubbisi mee. Gaafa fayyite kottu ati deemu fayyaan dhiira fidaa dhiira biraa. Dubbisiin. Dhamaa adeem maala sii gootaa miti obboleessa Phaawulos waan fayyaa qabsaa uumu gubdu waan takka kan dubbin afaan Oromoon Macaafan beeku dubbisne Oromiffaan afaan beeku Oromoon hin beeku. galuuf Ingiliffaan beeku waa dubbii takka hin galtu macaafni hin galuuf gara qoraan macaafa nama dura afaan Oromoo warra dhuti be Oromoo first then come to the TikTok afaan Oromoo ta'e kootu dura Oromoon ta'ini. Maaluma uummata. Abaacaa barsiifna baa na jalaa jee baacaa daa ee si jalaa jedhee qubee si barsiisne achi booda wangeela dubbista. Eegin hin deebisa ammas yoo hojii haasa'u fedhe haasa'u. Maali?